Kun taa'arra. Balaa si ta'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fayyi qabdanii jirtanii? Ramadaan Karim, Ramadaan Mubarak saniin jedhee jira. Bagaa jala bultii guyyaa 2 3 kaafee Ramadaana saniin ga'e, Rabbii warra achi nu haa godhuuti. Inshaallah. Ka qophii Ramadaana akkuma beektanitti ani yoo akka kiyyatti yooma jala geesse taf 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 jechuu eegala. So amma guyyuma 2 3 tafee, so qophii Ramadaana kiyya eegaluutti jira. Qophii Ramadaana akkaan akkaan akkam akkaan godhuun isinitti garsiisa. So turtii gaarii na wajjin dabarsitan jedhee abdii qaba. So turtii gaarii na wajjin tura. Waa hundarra walitti qabeetiin isanii bara akkasitti post isaniif godhaa jechuudha. Na waliin tura. Like, share, subscribe gochuu, like, share, subscribe gochuu hin irraanfatina isanin jedha. Bye guys. Kun akkuma agartanii gaafa xaraa dalaguu eegallee chappaattee fi killee wajjin akkasitti akka saandisha goonee nyaannee gaafa xarree kun jarjarumaan dhaabamee haa dalagatti jirraa. Kanaaf nyaata malee wayi dalagan hiree sanaa fi jidduun faxara dhaabuu kutee faxaraa booda irra baananii haa faxara kana ibsaaleen hedduu jaalladha. Faxaraa keenya haala kanaan dalagannee nyaannee ka warreen hojiin dalagullee faxara sanii nyaatanii irraa ba'anii akkasii ka mooraaleedhaanii guyyaan keenya eegalame. Ifnilleen maashaallah mana keenya kana, by the way, ifni hedduu seenaa. Mana kana wanni jaaladhuuf ifattu akka malee seena, ifni isaa namatti tola. Mana keenya haa das jedha, dukkanaa miti, fooqiin teenneen ifa qabdi. Qalama duraanii irra qalama adiitti jijjiirree gara dalagaatti itti fufne jechuudha. Akkasitti haa warris qalama dibuu eegalanii anis kichina keessaa waa tottolfachuu eegalee. Maashaallah, warrillee nama qalama isaanii eegalatanii. Haa kunoo akkanatti hojjetanii ganamaan yookaan hedduu jetti ganama guyyaa kana sa'a takkatti irriibaa kaane akkasitti qalama jala san balleessuudhaaf dura waan birootti dibanii achi booda qalama dibanii hedduu nama dadhabsiisa wallaahi. Akkasitti tolchanii manni guddaa waan ta'eef nama lamaan tolchuu turanii. Anis kichina keessa akkuma na agartanii fiiguttiin jira. Maashaallaadha. Kunoo kaanis faxara keenya nyaannee kaananii meeshaa walitti guure, meeshaa dhiqu eegalee, meeshaan dhiqamu eegaltee warris asii kun akkanatti fixu jiranii haala kanaanii. Kun ammoo osoo qalamni hin dibamne kan jalatti dibamu sanaadha. Qalamni akkana kunoo warrinis akkasii qalama dibanii anis achi mana qulqulleeffachaatiin jira. Ramadaana meeqa meeshaa hundaa gajjeessinee akkasitti dhiqnee akka haarawaatti akkasii qeebaluu jirra, maashaallaadha. Ramadaanni wanni namatti toluu fi kan Ramadaanni yoo dhufu bakka waan cuftee haaromsitee akkasitti tottolchitee bareechitee shaa jedhaniituma dabarsanii. Maashaallaadha, amma gara kachinaatti dabranii warrillee na cinaa dibuu jiran, anis achii meeshaa dhiquu jira. Akkasitti dhiisee biraa deemeeti itti deebi'a. Akkasitti itti jirra. Bakka kanatti ibsuudha waliin dubbachuu turre, ibsuun ati hin dhaqqabdu naan jedha, ani dammoo ni dhaqqabaa jedhaani. Akkasitti haa ibsuun gubbaarra na gargaaruu jira, maashaallaadha. Jaarsi isaati akka wadaleegdanii nama gargaaree san cinaa dhaabbatee san gargaaru bareedaadha. Asumaanu galatoomii yaa hubbii agassa afaan arabaan dubbadha jedhee tamaan gajjejjeessaa bakka kanatti hedduu sodaachuufi ture, hin kufin jechuun. Akkasitti hin kufin hedheeni naa tottolchee, innis guyyaa sana hedduu rabshaa ture, akkasumaanuu gabboo malee naan jedhee akkasii bahee. Maashaallaadha, yoo gad deebi'u kun akka tibistaantii haarawaa bareedaa kana naa bitee dhufee, maashaallaa hedduu galatoomii jedhanii, ka duraanii ture jira jennaan kana haarawaan irraa jijjiire, hin beeknellee ture guyyaa sana yaa'ee tureyyuu. Hiriira bahuu turani biyya kanatti hedduu nama sodaachisaa ture. TV standilleen kana fakkaata. Bareedaadha, jaaladheetiin jira wallaahi. Akkasii hedduu galatoomii. Qaama dhaqee biteen si'a moola inni keessa deddeemee galee akkasitti ofirraa dadhabee jennaanii gurraalee itti yaamitiin hoottu mana narraa tolchi jedheeni akkasitti tolchite. Qalama dibanii irra baanaan kana fakkaata manni kennaa shaa jedhee jira. Guyyaa kana deddeebisnee tolchinu malee soofaan hin dhiqamne ture. Guyyaa lammataatis dhufanii soofaa nurraa dhiqanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nageessanii? Har'aa ganama sa'a 1 kaanee jechuudha. Bakka kuduraa deemuu jirra. So nu wajjin tura. Say hi. Diraayivarii maaltu aarsa yoo inni kun akkas dhaabsisan kan? Maaliif obsa fixatte? Silkiin tun kuttee taayarra. Balaa sitta. Ati sil ittiin roorrisi, namni kun angaraa nyaadha iyyuu narraa iyyuu fuudhuu hin deeman. Haalli namichaa mana keessa. Dabartee hundammoo guyyaa Machaakos deemuu jiru. Machaakos jechuun bakka kuduraatiin. Yinoo nuti nama nagaati, karaallee ilaala. Nama dhaabbasuutuma dabarsina. Na gargaara wallaahi ibsaanii. Ka akkasii na wajjin deemee makiinaa fuudhee Yaasmiin faallee na wajjin turanii. Mi'aawaa amalli kee akka shankooraalaa hunda qalbii moohee. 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 Warri kunini maashaallaadha, soofaa akkaan soofaan kiyya ture sanirra argaa isaatu jibbuu ture. Maashaallaadha, dhufaniiti narraa addifanii tolchanii sirritti dhiqanii, wallaahi maashaallaa. Warri kunini Keenyaa keessatti argamanii kaadikaazii jedhanii filannoon keessan isaan haa ta'utti jedheeti yaada maalinnaan haala bareedaadhaan meeshaa dhiqanii saafessanii tolchanii deemanii. So yoo isaan barbaaddanii nambara as gubbaatti argitan kanaan dawwalaa fi dhufanii sanirraa dhiqanii tolchanii bareechanii san biraa deemanii. Yaa, akkuma obseen jettee, warra kaadi kaaziin warroota Naayiroobii naannawa Islii Baangaanii fi akkasuma bakkoota garaagaraatti bakka isin jirtanii dhufanii isin dhiquu danda'anii. Isaan hedduu meeshaa kana naziifa godhanii wanni isaan dhiqan soofaa qofa osoo hin taane roomii, makiinaa, mana keessa dhiquu, kichina xuraa'ee wanni isaan hin dhiqne hin jiru. Namoonni mana keessan qulqulleeffachuu yookaan immoo kushiinaa teessan bakkuma hundaa, soofaa keessan, akkasuma majlisa illee jechuudha. Arabiyaa majlisa illee warra clean godhuu akkasuma illee dhiquu danda'anii. Saniifuu by seat yookaan immoo bakka nam tokko taa'u irratti, taa'umsa nam tokko irratti 500, hedduu guddaa miti. Akkuma agartan meeshaan isaan qabanii meeshaa quality qabdu akka malee. Naayiroobii keessatti dhugaa hedduu irraa gammanne. Jarri soofaa fi waan adda addaa gubbaa dhiqan malee ruumii lafaallee akka isiin ganaa deebitee huban fuunetti hubasaa keessa fudhanii hedduu waan ajaa'ibaatii dalagaa bareedu dalaganii. Saniifuu balbala as gubbaa gartan kanaan heloo kaadi kaazii jedhadha, bakka isin jette isin dhaqqabanii. Amma ka sa'aatii laaqannii gahee waan biroo dalaguu hin dhaqqabne turre. Guddaa dalagannee salaxa keenyarra buufannee, bunni ha bakkaan jiru bunni hin dhabamu, buna keenya dhunnee nyaata keenya nyaannee eegas ayyaan bira deemee akkuma agartanii kuduraa biteefi jira. Kuduraa sanaan tolchuu jira. Timaatima maalii waan bite sana hundayyuu bakka bakkattiin galchee fi tottolcheetiin biraa deemee. Haa, guyyaan kun hospitaala jira. Alhamdulillah rabbil alamin, yeroo inni cufti heerumaa fi wallaahi guyyaan kun sila guyyaa jala bultii Ramadaanaa halkan sila haala bareedaadhaan dabarsuu deemnu, rabbiin kan karaa kana jaalatee akkanaane nu eegalchiise jechuudha. Hospitaala dabarsee viidiyoo saniin xumurree, kanaaf viidiyoo kana asirra sanii kaa'ee. Guyyaa san hospitaala ture, halkanii sun akkanatti dabre jechuudha. Akkanatti dabre, alhamdulillah. Du'aa teessaniin naadadha saniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufnutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.